إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala, galanni haa ga'u, alhamdulillah, Rabbi nagaa walitti nu deebise. Al'amru biddu'aa, du'aa'iin yookaan kadhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbate Quraana keessatti: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Du'aa'ii gartee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi الدعاء هو العبادة je. الدعاء هو العبادة. Du'aa'iin tun ibaada, Rabbi kadhachuun ibaada, Rabbi kadhachuun ibaada. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Na kadhadhaa, isiniifin awwaadhaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama gartee isan kadhanne itti dallana, nama isan kadhanne itti dallana Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hadiisa riwaayaa Haakim odeyse keessatti، وصححه الحاكم، إمام حاكم اللي صحيح قده، ووافقه إمام الذهبي وحسنه الألباني رحمه الله. وأن رسول الله صلوات ربي السلام عليه: من لا يدعو الله يغضب عليه. Nama gartee Rabbiin hin kadhanne Rabbi subhaanahu wa ta'ala itti dallana. Rabbi subhaanahu wa ta'ala itti dallana. Odoo ulaagaa gartee sharxii du'aa'itti odoon seenne, fawaa'idu du'aa, faayidaa gartee du'aa'iin tun qabdu, faayidaa kadhaan tun qabdu. Namni kadhaa Rabbii dhiisee kadhaa makluuqaa jala kutee, irra guddaan keenya Rabbiin kadhachuu dhiifne, waa cufa keessatti makluuqa kadhanna. Wanni kun hedduu gaaga'ama keessa nu naqee, makluuqa gartee balbala isaa gizee dhayxe ulaase cufu, makluuqa gizee ati kadhatte yoo fedhe sii kannee, yoo fedhe si didu, makluuqa yoo ati kadhatte gartee si dheeysu, makluuqa gizee ati kadhattee guyya tokko si gargaaree guyyaa kaan ati assalaamu alaikum yoo jettee na salaamtaa ta'e didu. Kadhachuuf dhufe jee salaamu aleykumiin tun ta kadhaati jee sodaatu. Ilma namaa ka gartee yoo ati kadhattu gaafattu fuula guuru Rabbal izzati wal jalaal Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama isa kadhatu fedha. Nama isa kadhatu jaalata. Ka isan kadhanne itti dallana. Ilmi namaa nama isa kadhatu itti dallana hin fedhu hin jaalatu. Nama isa kadhatu hin fedhu erga ilmi namaa. شوف الفرق بين الخالق والمخلوق خالق نؤمه في مخلوق لالتي غراغرما إذن كدا ربي سبحانه وتعالى خردو خخدة الرب وإذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله أكس جين رسولي صلوات ربي السلام عليه عبد الله بن عباس يا غلام إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاك وإذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. Tanaafuu zamana garteetti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kadhachuu namni irraanfate. Zamana garteetti makluuqni keenya makluuqni gartee ilmi namaa irra guddaan kadhaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa irraanfate. Waa godhuuf waa kadhata. Kaan godhuuf kaan kadhata. Gizee xabshaane gabbee gartee akkanaa guyyaa akkanaa waan akkanaa qabaa na gargaaraa taap taap godhaa gaayis. Egalee leenca nu darbaa nu quba qabaadhaa akka hin mo'amne nuti waa akkada akkas jaa. Moodarnii bar kadhaan ajaa'ibaa nama dhufte duuba kadhaa warra magaalaa bareedduu si galee ta ajaa'ibaa dhufe jechuudha. Duba du'aayin kadhaan ati Rabbii subhaanahu wa ta'ala kadhattu daa'iman ati gartee Rabbii wajji hidhaa wali qabaannaan waan kana niin kadhadhaa Rabbiin kiyya naaf godhaa. Naaf godha Rabbiin. Niin kadhadhaa naaf ta'a. Akka warri keenya jedhu nagarree warri keenya gowwaan Rabbi irraa fudhataa jedhan. Akkas jechuu maal itti fedhan? Ni kadhataa itti booyaa Rabbitti. Naa kanniyan. Naa kanni waan qabu odoo naan kannine hin deemu. Manni kiyya duwwaa ilmaan kiyya umaan qaban kiraan manaa naggeessee dafin irraa kafale. Kajee Rabbiin akkasi gaafatu jira. Kafalin irraa odoo hin kafalle ani hin bawwase. Inumaa kafalaa jechuudha. Numa kannaaf. Idan duuba gartee min fawaa'idi du'aa faayidaa gartee bu'aa faayidaan qabdu odoo ulaagatti hin dabarre addu'aa'u yaruddu alqadaa du'aayin gartee qadaa murtii rabbiin subhaanahu wa ta'ala azali sirra dabarse sirraa deebisti. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii waan jee laa yaruddu alqadaa illa du'a walaa yaziidu fi alcumri illa albirra rawaahu tirmiizii wa hassanahu bishawaahidihi. Akkuma silsilaa sahihaa keessatti Albaaniin irraa dubbate nambara 154 irratti raqmii silsilaa sahihaa keessatti irraa dubbate Albaaniin rahimahullah. Waan je'e laa yaruddu alqadaa illa du'aa. Qadaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala azali sirra dabarse. Wanni kun akkana ta'uu qabdi waan ja'u ati du'aa'ii godhannaan Rabbiin sirraa deebisa. Walaa yaziidu fil umri illa albirra. Umrii tee tana wanni ida'u hin jiru illa albirra haadha abbaa keetii gaafa tola ooltee umrii si dheeratti. Rahima kee gaafa maxxanfattee umrii si dheeratti. Waan umrii tee dheereysurraa rahima maxxanfachuu. Haadha abbaa keetitti tola oolu. Ahaa. Illaa haadha abbaan mataa jabaachuun, haadha abbaa cinquun, haadha abbaa arrabsuu fi tumuun. Arrabsuu fi tumuun dhiisi gaasanii ol hamtuudha. Haadha abbaa rakkuun cinquun waan umrii nama gabaabsurraa jechuudha. Haadha abbaa ifii tola ooluun, waan isaan fedhan godhuufin, isaan tajaajiluun, waa cufa godhuufin, yoo biran jirre dalayduu gootee fi ayyoo teet nama tajaajilu godhuufin, abbaa kee nama tajaajilu godhuufin waan umrii si dheereysu jechuudha. ولا يزيد في العمر إلا البر. ومن فوائد الدعاء أيضا، فائدة بؤان قرتي دعائين قبدرة. وقال صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي وانجي، إن الدعاء دعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل. دعاء bu'aan isii، faayidaan isii، مما نزل، waan sitti dhufe، waan sitti bu'e، rakkoo sit dhufte، cinqii sit dhufte، fayyaa gartee ati dhabde، ومما لم ينزل، waan ganaa sittiin dhufin، waan ganaa sittiin bu'in illee saniif illee faayidaa. Ta ganaa sittiin dhufin sirraa deebisti, ta sit dhufte sirraa gartee dhoorkiti, sirraa deebisti, ta ganaa dhufuu deemtu ni dhoorkiti. فعليكم عباد الله بالدعاء. والحديث رواه إمام أحمد والترمذي وحسنه الألباني في المشكات. فعليكم عباد الله بالدعاء، يا gabroota ربي دعاء irratti jabaadha jee رسولي صلوات ربي السلام عليه. دعائين كن دعائين مما نزل ومما لم ينزل. إن الدعاء ينفع، si fayyaddi du'aayin. Balaa sit dhuftee، ta sit dhufuu deemturlee، ta sit dhufte sirraa deebifte، ta dhufuu deemtu deebiste. Du'aayin bu'aa guddoo qabdi jechuu. Du'aayin ifiifuu ibaadaa. الدعاء هو العبادة، الدعاء مخ العبادة. حديثني جو ضعيف. Waan jaan maanaa hadiisaa: الدعاء أيضا من قدر الله عز وجل. Du'aa'ummaan ati godhattu tunuu qadara rabbii irraa. Namni kun du'aa'ii godhatee balaan irraa deebitiin qadara katabamee jira. Akkas tanaaf du'aa'ii sirraa deebifti waa cufa jechuudha. Du'aa'iin bu'aa sadi qabdi. الدعاء له فوائد الثلاث. فائدة سدي قبدي، بؤا سدي قبدي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي وانجي، ما من مسلم يدعو بدعوة، ما من مسلم يدعو بدعوة، ما من مسلم، nama muslimaa tokko، يدعو، ka kadhatu، بدعوة، kadhaa، ليس فيها إثم. Nama muslimaa tokko ka kadhaa rabbiin kadhate، ليس فيها إثم، ta kadhaa san keeysa diliin hin jirre. Yaa rabbi, zinaa akkaan godhu, zinaa naa laaffisi kan jenne akkas jee kadhatu ni jira beeka. Zina fedhaate, waan gartee waan ismii, waan dilii tan jirre jechuudha. Kadhaa gartee diliin keeysa hin jirre. ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم. Rahima muruun keeysa hin jirre. Du'aa'ii rahima muruun keeysa hin jirre. Du'aa'ii diliin keeysa hin jirre. إلا أعطاه الله إحدى الثلاث. Rabbiin kan nuuf malee hin taane sadi. Sadeen irraa takka kan nuuf malee hin taane rabbiin سبحانه وتعالى. Bu'aa sadi qabdi. Nama muslimaa tokko ka rabbiin سبحانه وتعالى kadhaa kadhate. Gaafam du'aayin ati gootu tun shuruuta qabdi. Sharxii du'aa'ii eeguu qabda. Salaanni shuruuxa qaba. Ee, salaanni shuruuxa qaba. Sharxiin salaataa eegamuu qabdi. Qibla garagaluun sharxii salaataa irraayi. Waqtiin seenuun zuurii yeroon sii seenuun sharxii salaataa irraayi. Zuurii za'aa 6 fi cinatti aduun gizee gajjette salaattu, gizee aduu walakkaa tanaa yoo salaatte salaanni kee baaxila. Salaanni shuruuxa qaba. Ee naam, shuruuxa qaba. Du'aa'iin shuruuxa qabdi. Itti dhufnaa. Idan namnummaa muslimaa ka fedhe ka Rabbiin kadhate du'aa'ii gartee diliin keeysan jirre, du'aa'ii rahima muruun keeysan jirre, illaa axaahu Allahu, Rabbiin subhaana wa ta'ala kannuuf malee hin taane sadeen irraa takka. Immaa an yu'ajjila lahu da'watahu, ammaa kadhaa inni kadhate uguma san godhuufi. Dhageeffadhu jelotti, sadeen irraa takka ni qabda. Kadhaa kadhattaa uguma san sii kannu. Waan karadhee takkaa Rabbi irraa hin dhabne jaa keenya nagarre. Awun gizeen karadhe uguma san naa godha, waan hin karadhe san uguma san naa godha warra jedhu dhageenye. Ati dhugaa laal. Immaa an yu'ajjila lahu da'watahu, du'aa'ii kadhaa inni kadhate san ammumatti ogguma sanii godhaaf takka. Wa immaa an yaddakhira lahu fil aakhirati, amma aakiratti ol kaayaaf lama. Kadhaa kadhatta, du'aa'ii kadhatta, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wayta ati kadhaa kadhatte, du'aa'ii gartee Rabbiin kadhatte, amma ogguma san sii godhu, ammaa lammaffaa yookaan akhiratti ol kaayu. Akkaawuntii gartee akhiraatti maallaqa bar baankii, bar baankii islaamaa yoo jiraatte, baankii islaamaa maallaqa kaan bar nyaachaati, kaan makiinaatti bitachaa, kaan manatti bitachaa, kaan huccuutti bitachaa, kaan nyaachaati, kaan immoo akkaawuntiitti ol kaayyatta. Akkaawuntiin naqattaami, akkaawuntiin naqattaa bar. Akkaawuntiin naqatu san gartee baasuus hin feetu, osan achumatti haa wayyaa'u jettu. Achirraa nama baasii, achirraa naa kanneen siin jahuus hin feetu. Haa, achirraa san achi san ba'uun qabu moo rakkataa yoo dhufee ati gartee hajaa ta'e malee maallaqa boo hin qabu. Awoo, ni qabdaa baankii san boo siin naa hima san ka ba'uun taane sigalee. Du'aa'iin amma akhira si ol kaayu gaafa ati akkaan itti haajamtu, guyyaa ati akkaan itti haajamtu akhiratti. Yaa jara keenya, ati akkaan itti haajamtu. ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة الرحم. Namnummaa muslimaa tokko ka kadhaa Rabbiin kadhatu, kadhaa gartee diliin keessa hin jirre, kadhaa rahima muruun keessa hin jirre, إلا أعطاه الله إحدى ثلاث، sadeen irraa takka kannuufi malee hin taane. إما أن يعجل له دعوته، amma ogguma inni kadhate sana ogguma sanii gabbee gartee harkachuu. Guyya 3 booda, torbaan booda, maal booda, du'aayin tiyya boo, du'aayin tiyya qeebalamtee, sheeka du'aayi nuu godha, sheeka ilmoo maarree ta'e. Yaa akii, du'aayii ati teetumaa godhadhu mee, hay, teetumaa godhadhu. Ayyoo teetii ergi, ayyii ummaa tiyya gartee du'aayii godhi jiin. Waan Rabbiif jettee kannitu usiituma kannii biraa gali. Du'aayii godhaafi maarree nama jinqin. Sheekota tarriftee gartee du'aayiin tiyya hin godhamne, tiyya godhaa kaa, tiyya maal godhaa. Aboo, Rabbii jecha kanni teemi biraa gali, kannii biraa deem, kannii deem karadhu. Ati gizee ati kanni ta'e Rabbiin siif godha. Dura hajaa himatee bare gasi maallaqa kanna du'aayii kana gartee kanarra du'aayii godha, akka waan du'aayii isaan kee balamtee ta sheekootii malee. من الذي قال لك? Eenyu siin jee akkas? Eenyu siin jee akkas? Goradhuu si du'aayii goradhu teetiifu hay deemsa baasaa bee amma oguma sani sii godhuu taak. وإما أن يدخر له في الآخرة، أما آخرة سي أولكايو، آخرة سي أولكايو. دعائي تيتنا. Numaan karadhaa, numaan karadhaa, tiyya takka boo duumeysa bira ol kutuu diddee laa hin jayin. Akkas mamnu'a waadaa lu'bun jechu. Aakhira si ol kaa'uu beeytaa. Wa immaa an yasrifa anhu minhu suu dhaaladhu, wa immaa an yasrifa anhu, ammaa isarraa deebisu, balaarraa deebisti. وهذا رواه أحمد، مشكات خيست قرتي سيا قولي ألبانين حديثني سيا. أما أقوم سني سيقولوا دعايات خدات، أما آخرة سيول كايو، أما بلا ستة ديمتو سرا ديبسو، du'aayin balaa sirraa deebifti. Misaayila hypersonic sigala yeroo qaamaa gartee gizee misaayilli achi as dhufe dhooytee deebistu. Balaa sitti as deemtu deebisti. Kadhaan ati har'a kadhatte, kadhaan ati reefu gartee subii salaattee, ishaayii salaattee, makriba salaattee kadhattu, du'aayin ati godhattu balaa sirraa deebisu, amma ogguu sii godhu, amma akira si ol kaayu. Duba du'aayin tee akkamitti hin qeebalamne? Buleeso sumaa sii galuu dide malee, ati gartee dubbii sii galuu dide malee, du'aayin tee sirri qeebalamu jirti. Du'aayin tee sirri sirraa qeebalu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gaafam sirraa qeebala? Gaafa ati shuruuxa guutte, gaafa ati ulaagaa guutte, ulaagaa du'aayiidhaa. Gaafa ati ulaagaa du'aayin guutin, du'aayin tee maasalaama. Wani cufti ulaagaa qabdi. Salaanni ati qiblatti yoo garan galle, odoo qiblaa beeytu kara biraa salaatte, odoo qiblaa gamana beeytu kara biraa salaatte, salaata ganaa gartee za'aa 6 cinaa ati yoo za'aa 5 cinatti za'aa 6 salaatte, sirraa qeebalama? Salaanni za'aa malee ati salaattu, odoo za'aan hin gahin salaattu, salaanni ati uduu hin qabne gartee salaattu, sirraa qeebalama? Egaa du'aayin gartee shuruuta qabdi. ومن شروط الدعاء وآدابه، ulaagaa gartee du'aayii irraa tokkoffaan، number one، الإخلاص. Qabadhu، الإخلاص، ikhlaasa qulqulleessu, Rabbuma qofa kadhachuu. Mee Rabbis mee waa xiqqoo gartee ajaa san na baasiin jaanii, garuu immoo irra guddaa tujjaartichuma san biraan dhaqaa, tujjaartichuma ganda keenyaa san biraan dhaqaa keessa jira, yookaan ta Rabbiitun nan dhaqqabduu, tujjaartichi gartee isumaa gartee guma san fuudhee lakkaaween akkannaa. Ah? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana ka abbaa fedhe kennee abbaa fedhe dhorku isa. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض je. Nama garii osoo duniyaa tana qa godheetti cabsee Rabbiin، لبغوا في الأرض je، ولكن ينزل بقدر. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض je Rabbiin. Osoo gabroota isaa kana duniyaa tana bash itti goone, agartee, bash itti goone، لبغوا في الأرض، daangaa tarkaanfatan. Dhiisita biraa Ameerikuma fudhadhu، خلاص bakka Ameerikuma fudhadhu, biyyuma Ameerikaa jaan tana fudhadhu. Dhiisi tujjaarota gartee biliyeenarootaa fi tiriliyoonii gona ka qabu hin jiru. Biliyeenaroota laalate, akkatti kibrii isaan qaban, illaa nama Rabbi raamata godheef malee. Ameerikaan akkatti addunyaa laaquu jirtu laale. Maali kana qabdi? Arra humniti ta'e maallaqa. Kabajaan miizaanni namni itti beekamus maallaqa ta'e. Ati yoo maallaqa baatte qofa kabajamta. Wallaakiin immoo Rabbi biratti إن أكرمكم عند الله أتقاكم jee Rabbiin. Namni Rabbi biratti akkaan kabajaa sadarkaa jabduu qabu nama Rabbi sodaatu. Nama Rabbi sodaatu. Ilma namaa biratti immoo namni akkaan gartee kabajaa barbaadde kana qabaadhu, imaana. Imaana kana jechuudha. Akkas. Akkas taate abbaa. Tokkoffaan ikhlaasa. Min ahammi shuruuxi jechuudha. Qaala Allahu subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin Quraana keessa maal jedhe? Fad'u Allaha mukhlisiina lahu diina jedhe. Fad'u Allaha, aboo Rabbiin kadhadhaa. Mukhlisiina lahu, qulqulleessaa, lahu, Rabbiif, addiina, diin. Walaw kariha al-kaafiruun. Kaafirri jibbuus isin Rabbiin subhaana wa ta'ala qulqulleessaa, kadhaa keessattis ibaadaa keessattis. Tokkoffaan ikhlaasa. Isa qofa. Isa cinaa waa kadhachuu, isa cinaa waa gaafachuu, isa cinaa maal guututti. Waa akkadha. Idan namni gizee gartee hizaabarraa ikonomii isaa ilaaladhu, waraana qofa irratti gartee dooraala tiriliyeena 1 wayita baafte, uummanni ka beela jiru. Ameerikaan jechuun doolaara biliyeena 800 fi wayi amma tiriliyeena 1 naquu deemti. Ayyee, biyya cufa laaladhu, kaan doolaara biliyeena 100 waraanaa baasa, kaan doolaara biliyeena 300 baasa, kaan doolaara biliyeena 60 baasa. Ta Ameerikatti jala xiqqoo asaantu Chaayinaa doolaara biliyeena 300 yookaan 270 akkana. Dila kana waraana irra baasan maali? Aangoo isaanii eeguu, arshii isaanii jabeeffachuu. Si galee aangummaan ta'e tuqamiin hidhaa beekadhu. Abbaa feene ni kurkumnaa, gartee kurkummii qaa. Abbaa feene akka feene goonaa, eenyu baasaa dubbataa. Ka feene qabnee finnaa, ka feene wanni goonaa, si galee? Wee, siin jaa jechuudha. Ka warra Kiswaahilii. Ee, eeggadhu abbaa. Kanaafuu abbaa humnaa jiraataa jechuudha. Ka humna hin qabne hoo namuu numa kabalaa jechuudha. Kana muusin kaballe ka gartee wanni jettu humna gartee godhachuu qabdaa ee. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sahaabaadhaan gaafa isaan gartee jihaada dhiisanii, amma gaa khalaas, bakka lafti gartee namuu islaamummaa qabate, biiti cufti gartee wanni islaamoyte, khalaas, amma gartee firraa naggada deebina wayita jette sahaabaan, "Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukaa" jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Harka keessaniin ifin alaakina, jihaada dhiiftanii waraana qawwee lafa keessanii harka keessaniin laakimina. Shuf bar, waa ati laalte bar, gizee laaltee laaltee laaltee, sabiitti kaafiraa tun quraana kana gartee qacoollotti bikkuma waraanaatii fi bikkuma maalii fi kanaa laaltee akkasitti akkana qophaa'u jirti. Ka biitti islaamaa quraanni isaan harka jiru, ka Rabbiin subhaana wa ta'ala "Wasta'idduu lahum mastaxa'tum min quwwaa" jedhu, akka waan isaan bikka san gartee qabatan si fakkaata. Arraarraami ka Rabbiin subhaana wa ta'ala "Wasta'idduu lahum mastaxa'tum min quwwaa" jedhe, humna irraa hanga dandeessan qophaawaaf, waraana keessan yeroo cufa ready godhaa jee Rabbiin subhaana wa ta'ala. Warri akkasin ready godhee laaladhu, Delta Force maarree komaandoo addaa ta kophaa qaban, ta ganaa gadi hin baafne, ta guyyaa cufa training godhaa ooltu, amata guutuu, amata irraa amatatti, ama 10 yoo lafa jiraattees nyaachaa training gootu, goommaaf irra keessee gartee akkanan lafarra deemu, kati kana lafarra deemuu dhiisii ganamaa fiiguu hin dandeessu. Akka kiyyaa fi keetii kun ganamaa fiiguu hin dandeenyu. Hattuu yoo nu ariitee jala gartee jalaa bahuu hin dandeenyu. Shuf. Komaandoo gartee malaayikaa Rabbiin subhaana wa ta'ala gaafa lola Badrii gartee rasuulaaf salawaatu Rabbi islaam alee gabbuusu. Wata dubbiin jabaattu gartee gabbuusu. Waraana muuminaa gargaaruuf. Akkasii abbaa, har'aa asumatti dhaabnaa. Ikhlaasa tokkoffaa ikhlaasa jennee, lammaffaa tajannubul haraam, du'aayin sirraa qeebalamuudhaaf haraam irraa fagaachuu. Haraam sana akkamiin fagaatanii? Lammaffaa inshaallahu Rabbi jee boru walitti deebinaa. Ni gahe, hedduus walitti dheereessuun hin barbaachisu. Akkasii, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.